goonni wareegame jijjiirama fida akka duukaa bu'u galte galmaan gaha waan gaarii hojjechuu situ mirkaanesse duuti lubbuu keetii keessa koo maadesse. Abe ya Waaqayyo baara naman fide Hacaaluu Hundeessaa kan gaadhana jeste cubbuu malifta dhugaa yoo dubbata mi Rabbi balleessii kanneen gubuuta bilisumaaf jettee qabsoo finiinsite nama yaadu miti saareedhaan nyaatamte ati wareegamte maatii kee gattullee gumaan kan keenaafuu imbaa turullee faffaca'uu disnee mee tokko hatanu seenaa yabarsiifnu ijoollee Hacaaluu weellisaa Oromoo Qaacaalee Amboodha tumsii kee baay'atee taatee qabdiidha. Jannata sentu lubbuun kelaliste akkuma jibina hedduu na barsiiste jaalolloon si nyaattu laagaa si geessiti yartuu nurraan teessuu maamnu ammeessiti yartuu boruun beekne waaree gamus goonni gumaan acheenaafuu imbaa sadaloonni gumaan gootaanaafuu imbaa sadaloonni gumaan gootaanaafuu imbaa sadaloonni gumaan gootaanaafuu imbaa sadaloonni gumaan gootaanaafuu imbaa sadaloonni. Dhugaan falmata goonni nuti jirra dhaloonni dhugaan kee baddee naftosi duukarra Oromoonni kutaadha waliin koonu gamtaadhaan tokko taana harkaan wal qaban deedemna yoo isaan ifatti baana seenaa dhirmi hin nyaatu baddee sala hin baatu lubbuu kee balleessite xurii isa taataatu.